Hin sodaanne, mootumni irraa hin godaanne. Mee ni dhageessan moo hin dhageessan? Ni dhageessan moo hin dhageessan? Bismillah, alhamdulillah, asalaatu wassalaamu ala rasuulillah sallallahu alayhi wasallam. Mee yoo dhageessan maal jaan dur gaafa baal tokko san yoo dhageessan mee takka takka barreessaa jaan duuba. Yoo dhageessan takka takka barreessaa jaan gaafa dur baal tokko san. Amma sagaleen isin bira ni geessi? Ayyee baga nagaan jiraattan. Yaa mootii mootii hin sodaanne, ka mootomni irraa hin godaanne. Yaa mootii mootii hin sodaanne, ka mootomni irraa hin godaanne. Mee sagaleen ni jirti? Dubbadhaa sagalee. Bismillah. Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Mee yoo sagaleen isin bira dhageesse milikkata godha. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Nageenyi Rabbii bakka jirtan hundatti isin haa dhaqqabu isiniin jenna. Akkam jirtan hawaasa keenya, nagaa jirtu? Akkuma beeytan gaa dhiyoo tana torbaan dabre guyyaa akka sabtii dabarte jechuudha. Konferensii naan Naayiroobii Keeniyaa, konferensii guddoo ulamaa'onni biyya teenyaa warri North Ameerikaa jiranii fi Austraaliyaa jiran qooda irraa fudhatan, warri Ustaaz Fu'aad Siyaatil irraa, Ustaaz Asad Atlaanta irraa, Ustaaz Abdul Hafiid Albaarta Kalgaari irraa, Ustaaz Shamsuddiin Austraaliyaa Milboorni irraa, Ustaaz Muhammad Usmaan Jabuuti irraa fi Ustaaz Nabiil amma biyya jiru Kanaadaa Toronto irraa, Itoophiyaa irraa Sheekh Abdusalaam Khadiir fi Doktor Sheekh Muhammad Haamiddiin fi dargaggoota Abdurrahmaan, Najjaash, Umar, Sheekh Ismaa'il, Ustaaz Ayyuub. Maasha Allah, waltajjii ajaa'ibaa ture. Nama hedduu qooda irraa fudhataa ture. Isinilleen karaa adda addaatiin hordofaa turtanii waltajjii san. Isinilleen karaa adda addaatiin hordofaa turtan hawaasni keenya. Konferensii bareedduu ajaa'ibaatu adeemsifamee namni hedduun irraa gammadee, hawaasni keenya ka Naayiroobii qubatulleen gammachuu ajaa'ibaatiin simate. Qindeessanii waan san akka namni baqataan dalaguumi yoo dhugaa rabbii taate, ummanni sun hanguma humna siitiin jalatti wareegamanii waan san dargaggeessi wal jaaree wal gurmeessee tuuta bifa wardiyyaa taatee sheekota tiisituu makiinaa ufii fudhatanii, ummanni kun baqarra ka jiru waan silaa gaazii fi akkaatalleen waa hedduu jira beeka. Eega guyyaa san jum'aa dabre san ulamaa'onni biyya adda addaa halkanii guyyaa, warra halkan bu'uu jira ka simatamu, warra guyyaa dhufuu jira ka simatamu. Eega guyyaa san manaa gabbayan makiinaan ulamaa'in simatan kireeysanii, guyyaa san makiinaa ministeeraa fakkaatti magaalaan Naayiroobii ajaa'iba irraa jette. Makiinaa ofii qabanis baasanii ilaa daqiiqaa amma ani isiniin haasa'u tanatti hawaasa ofii nama keessummaa dhufes tajaajila. Warri biyyaa haguma humna isaatiin keessummaa tana mana ofitti afeeree, yoo bakka isiin jirtutti, bakka keessummaan qubatetti laaqanaa fi hiraatatti fidee, wallaahi tajaajila jarri sun ilaa guyyaa har'a nuti biirru kanatti daqiiqaa takkaaf nama nu wajji addan bahin halkanii guyyaa dhaabbatu ummata baay'ee asitti agarre duba. Rabbi jazaa isaanii haa kafalu. Hawaasni keenya dhugatti garaa nama nyaataa. Ummata namni baqataadha jee laalu xiqqo malee harka isaanii irratti karaamaa ajaa'ibaa, hujii ajaa'ibaa hojjetame. Dhugatti hujiin tuni hujii gurguddoon nuti biyyatti illee numa hojjenna. Istuudiyooma adda addatti, istuudiyooma adda addatti dhiyoo tana torbaan kana jimra jilma jimmatti hifzii qur'aanaa eeyba istuudiyoomitti deebsifame san yoo laaltan duniyaan irraa ajaa'ibdii beek. Dhugumaan waltajjii guddoo duniyaa keessatti yeroo kana amma waltajjii deemaa hin jirre irraa beeki waltajjiin amma Itoophiyaa keessatti deemaa jirtu. Baalee bakka itti deemsifamaa turte. Finfinnee, Millennium Addaraash, Jimmaa, istuudiyoomitti, Kombolcha. Wanni walga'iin tuni walga'ii laaftuudhaa miti. Ammoo ta Keeniyaa wajji hogga waliin madaalaan, humna ummata Keeniyaatii fi ummata qubataa wajji yoo walitti madaalaan, warra Finfinnee keessa qubatuun yoo waliin madaalle, konferensiin asitti deemsifamte tun dhugatti konferensiin Naayiroobii konferensii ajaa'ibaa ta namni qooda irraa fudhatu jechuudha duuba. Ta namni irraa laallatee fakkeenya fudhatu jechuudha. Hawaasa keenya ka biyya alaa jiruuf wanni an dhaamu, sababaa kanaan carraa asirraa qooda fudhatu warri hin argatiin, warri sheekkan isaanii wajji turre hundi keessanuu, namni yoo walitti siqee waan hin dalayne hin qabu. Haallilleen amma akka haala duraa san, haala gaafa duraa muhaadaraa adda addaa Minisootaa fi kutaalee adda addaa itti deemsisaa turan sanitti haalli namaa mijaa'uu dhabuutu mala. Ammoo hawaasni kutaa walitti aantu walitti qindaawee naannoo takka irratti, magaalaa takka irratti konferensii uummata kana fakkaattu jabduu isiidha deemsisuun, akkuma Shikaagoo irratti walga'iin takka konferensiin amatatti deemsifamtu ta'a. Namni hundi qooda irraa fudhatu jirtu san, ummanni keenya ufii walitti dhufee magaalaa walitti dhiyaattu, magaalaa lamaa sadii ta walitti dhiyaattu, misaali fakkeenyaaf Albaartaa keessa namni jiru bakka takkatti walitti siqee, hattaa Torontoo warra jirullee dabalatee, konferensii cimtuu takka deemsuu danda'a jechuudha. Asirraa qooda fudhannee jechuudha. Ganda gandatti, magaala magaalatti xixiqqeessinee godhurra yoo walitti dhufnee goone hedduu bareedaadha. Warri keenya ka Finfinnee jiru, dargaggeessi Finfinnee jirtan qaceeloo dhaggeeffadha. Dargaggeessi Finfinnee jirtan warra Naayiroobii wajjin yoo walitti isin laalle, dargaggeessi keenya ka Finfinnee jiru ni jira jedhanii lakkaa'ullee nama dhibaa beeke, dhiifamallee naa godhaatu. Namni ni jira hoggaa jedhan yoo hoggaa waan isarraa eegamu hojjete jechuudha. Konferensii cimtuu hammana geessu ta duniyaarraa namni qooda irraa fudhate hoggaa Naayiroobii irratti uummanni keenya qubataan yoo baqataan asirratti taasisu, warri magaalaa, dargaggeessi magaalaa Finfinnee jiru ka hawaasa keenya Millennium Addaraashitti konferensii isaan fakkaattu, jireenya isaanii mul'iftu ta isaan fakkaattu deemsisuu dadhabuun yoo deemsisuu dhabuun akka inni itti lakkaawamu na dhibaan. Dadhabbiidha moo dantaa dhabuudha moo ittumaa yaanne moo maalii nama jechisiisaa beeka. Akka gaariitti naa qabadha. Konferensii isin fakkaattu, ta isin urgooytu, ta isin calaqqiftu Finfinne irratti amma durallee jeetuman dhabee beek, har'allee meettuma deebi'a. Millennium Addaraashitti konferensii hawaasa keenya fakkaattu barbaadaan. Karraa hirmaatu ulamaa'ii magaalaa jiru. Kammoo abbummaan qopheessu ijoollee teenyatu. Abbummaan abbaan konferensii sanii namoota biroo keessummaa godhee irratti afeeruu konferensii akkasii barbaada. Amma durallee ni jee, amma talamaanii tan ammoo nin argadha jeen kajeela. Yoo Rabbi fedhe bara faranjii kana guyyaa torbaan duraa guyyaa tokkorratti dargaggeessi keenya ka Finfinnee jiru, ka Adaamallee dabalatee, konferensii takka ta isaan fakkaattu akka achitti qopheessuu barbaada jechuu insha Allah. Qaceeloo na dhaggeeffadhaa, waliifillee dabarsaa. Bara faranjii haarawa irratti guyyaa milikkata qabuufin akkana jee beek. Bara faranjii haarawa irratti torbaan duraa, alhada torbaan duraa keessa jiru. Alhada san keessatti konferensii takka Millennium Addaraashitti hawaasni keenya qopheessee ummata irratti afeeree, konferensii yoo muhaadaraa jennaan, muhaadaraa cimtuu takka akka taasisu dargaggeessa Finfinnee jiruuf dhaamsa godhuu barbaada insha Allah. Akkuma walii galatti hawaasni keenya bakka jirtan hundaa'u hedduu Rabbi isinii kadhan. Hedduu du'aayiillee isinii taasise ulamaa'iin as jirulleen. Bakka isin jirtan tokko tokkoo keessan bakka jirtanitti du'aayii isin dhaqqabdu isinii taasise. Ammallee irra hedduun keessan waltajjiirrallee qooda fudhattanii jirtan, bakka bu'aa keessan, aalima keessan, imaama keessan ergitanii qooda irraa fudhattan, wajji jirra, wajjiin goone jechuun wajjiin du'aayii isinii goone, akka gaariitti isin eebbifne. Rakkoo takka diinii fi diinagdee keessatti, duniyaa fi akhiraa keessatti rakkoo takka akka isin hin mudanne, akka Rabbi irraa isin tiisu, akka gaariitti garaa laafaadhaan, ija imimmaaniitiin ulamaa'iin asii wal gahe du'aayii isinii godhee ummata as jiruufillee godhe jechuudha. Bakka jirtan hundatti Rabbi diiniin isin haa tiisu. Dallawa diin isinitti haa jaaru. Diiniin isin haa tiisu. Rabbiin isinii wajji haa jiraatu. Hamtuu isinirraa haa qabu. Wanni asirraa isinii kadhatamelleen baay'inaan waan kana jechuudha duuba. Ummata keenya ka Naayiroobiidhaa tokko tokko isaanii, dhiiraa fi dubartii hunda isaanii, akka Rabbi isaan milkeessu. Rabbi haajaa isaanii isaanii laaffisu. Rizqii bareedduu akka Rabbi isaanii banu, bakka deemanitti akka gargaarsi Rabbi isaa wajji jiraatu, maatiin isaanii akka tiiffamtu, bultiin akka tiiffamtu, hawaasummaan isaanii akka tiiffamtu, tokkummaan isaanii akka Rabbi isaanii eegu, dhaamsa du'aa'ii ciccimtuu asirraa ulamaa'iin godhaa turan jechuudha. Dhaamsi bakka kanaa dabre yoo jiraate, akkuma amma durallee dhageessan, dhaamsi bakka kanarraa dabre yoo jiraate, fuula dura kallattiin ummata keenyaa maal tahuu qaba? Eega haala hunda olii qaqqabannee laalle, amata 20 dabre ummanni keenya ka biyya alaa jiru maal fakkaata haalli isaa? Nashaaxa adda addaa, nashaaxa mirqaana da'waa, sosso'ina adda addaa, sosso'ina da'waa, sosso'ina ijoollee Quraana barsiisuudha, sosso'ina konferensii adda addaa taasisuudha, masgiida adda addaa bitatuudha, kafaltii masgiidatiif ifaajuudha. Ummanni keenya amata 20 dabre kana keessa mirqaana ajaa'ibaa keessa dabree ol ka'ee, darajaansaa xiqqoo malee warra biyya jirurrallee darajaansaa ol fagaatte jechuu gamaaggamnee laalle jechuu duuba. Yeroo amma keessa jirrutti hoggaa laallee, haalli sun akka dur akka hin ta'in, konferensiin sunii fi haalli da'waa sunii fi haalli hawaasummaa bareedan sosso'inni deemaa ture sun akka amantitti akka gallaafaa dhufe. Inumaa wanni biroo akka bakka buute, wanni biroo akka bakka bu'aa dhufte jechuudha. Waan Minnesota, Kanada, Edmonton waan deemaa ture hunda keessan ni beeytan jechuudha. Bakka silaa konferensii da'waa sanii wanni biroo bakka buute hoggaan isin raaree gad lakkifne jechuudha. Keessaa'u koronaan dhufuun hawaasa keenya irratti dhiibbaa akka fide. Da'waa irraa fagaatu, sosso'ina adda addaa amantii wajji wal qabatu irraa fagaatu akka ummata keenyatti fidellee laalle sababaa koronaatiin. Biyyi fooyyee qabaattu yoo jiraatte Kanaadaa akka taate. Kanaadaan Torontos tahee, kutaalee Albaartaa, Edmonton, Kalgaarii, hunoo taraa boodaa tana maal jedha, Vancouver. Miskiina Vancouver. Vancouver biyya ajaa'ibaa duuba. Haqiiqatti hawaasa achii sanii wajjin ABC moo maal jedhaniini, ABC dha moo maali Vancouver naannoon sanii, ABC moo maal jedhaniini, akkas inshaallah ta'uutu mala, yoon dogoggorees ni sirreessa warri dhaggeeffataa jiru. Warri naannoo ABC jiru Vancouverii fi biyyoota biroollee duuba ziyaaraa goonee ilaallee, haqiiqatti hawaasni naannawa Vancouver jiru ummata xiqqaadha, hawaasa guddaa miti ja'amee oduu akkasiitu gurra keenya ture. Waliin laallee garre egaa addaraasha san, galma san afaanii guutuu ummata ijoollee fi dhiiraa fi dubra hunda, dargaggeessaa fi abboota haawwan waliin mana sanii dhiyaate, warra fresh amma gara boodaa kana dhufe wajji dabalate, galma tokko afaanii guutuu ta'e hawaasni sun jechuudha. Warri amma akka ummata qubataa biyya alaa jirutti warri sosso'ina bareeda irra jiru biyya Kanaadaa, ummata keenya ka Kanaadaa jiru yoo jedhan soban ta'u jechuudha. Tun egaa dhugaan numa dubbatamti. Sosso'ina bareeda irra warri jiru, konferensii adda addaa taasisaa warri jiru, atla magaalaa Toronto irratti masgida Ibnu Abbaas, Edmonton masgida Ansaar, maal jettaniini, Kalgaarii masgid Bilaal, markazu Iqra, markaza Iqra, achi bira dabree Vancouver, biyyoota kana hundatti biyyi. Akka gaaritti sosso'ina irra jirtu, hawaasni keenya guddina irra jiru, sosso'ina irra jiru akka amantitti Kanaadaatu baallii amma harkaa qaba yoo jenne soban ta'u jechuudha. Kanaafuu inshaallah kana hunda laallee fuula dura hoo hawaasni keenya maal ta'uu qaba? Qajeeloo dhaggeeffadhaa, wanni kun waan bareedaadha duuba. Waan ulamaa'iin keessan irra wal gahee kallattii kaayee jechuudha. Fuula duratti hoo uummanni keenya maal ta'uu qaba? Amantii isaatiin najaa bahuudhaaf, ijoollee isaatiin najaa bahuudhaaf, hawaasummaa isaatiin najaa bahuudhaaf hawaasni keenya fuula dura maal tahuu qaba waan ju'ullee ulamaa'iin kun odoo kallattii hin kaayin biran dabarre duuba. Tokkoffaa, bultii irratti jabeeffatuun akka barbaachisaa ta'e. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bultii jaarsaa fi jaartii, intala takkaa fi gurbaa tokkoon bultii akka jaaramtu godhe. Jiruu nam tokko kophaa jiraachisuu waan hin dandeenyeef nama lama tahee walitti dhufee akka bultii jaaree jiruu dhiibu taasise. Amaanaa guddoo itti gaafatama jaarsaa jaartiirrallee kaaye. Haqaa fi dirqamallee irra kaaye. Haqa isaan qabanii fi mirga isaaniitii fi dirqamallee jechuudha. Jaarsaa jaartiin mirgaa fi dirqama walii akka qaban adda addaan, jaarsallee dirqamni akka irra jiru, jaartillee dirqamni akka irra jiru, dirqama waloo ammas dirqama walollee akka qabaatan shari'aan teenyaa lafa nuu keessa. Amma immoo gara boodaa kana wanni mul'atu biyyuma hunda keessatti sababaan xalaaqni, hiikkaan bultii diiguu waan jedhantu guutuu biyyarraa mul'ata. Biyya teessan biyya dhihaa qofaami. Akka biyya teenyatti illee yoo fudhanne nikaan kabajaa dhabaa, fuuni kabajaa dhabaa, hiikkaan baay'ataa deemte sababaa takka malee jechuudha. Rabbiin hiikkaa ka godheef sababaan godhe malee bilaashittii miti duuba. Bultii facaasuun bakka adda addaati mumul'ataa jirti. Akkuma aalama islaamatti illee yoo laalle bal'ifnee bultii facaasuun, bultii diiguun waan dur ummata kana keessa hin jirreetu akkuma aalama islaamaa bal'aa kanatti illee hiikkaan ummata keessatti baay'ataa deemaa jirti jechuudha. Kanaaf waan kanaan akka hin dagamne hawaasni keenya keessas tahee ala warri jiru bultii akka jabeessu, jaarsaa jaartiin akka walii sabbaran, akka wal ba'atan, akka ciniinnatanii wajji deeman, Rabbi irraa sawaaba argatanii, wal obsanii akka wajji deeman, bultii akka hin diigne. Bultiin takka diigamte jechuun ilmaan afurii shantu as jalaa diigama, ilaa 10 jechuu duuba. Ijoollee meeqan rakkoof saaxil baya, rakkoo diin, rakkoo iimaanaatiif, rakkoo beelalleen, biyya garitti rakkoo beelalleef saaxilamuu baatu, rakkoo diinii fi rakkoo islaamummaatiif ijoolleen saaxilamti jechuudha. Kana hunda jalaa bahuudhaaf bultii haa jabeessinu jechuudha wanni asirraa dabre. Hadaraa anillee waan isiniin jiru, yaa hawaasa kiyya, yaa shamarran keenya, yaa abboota, yaa dargaggeessa, yaa warra bultii Rabbi isin jaarsisee fi haganaa jaarullee deemu. Hadaraa bultii gatiitti godhaa, bultii kabajaatti godhaa. Bultiin kabajaadha, nikaan kabajaadha, ulfina. Wa akhadnaa minkum miithaaqan ghaliidhaa, irbuu jabduu, irbuu ulfaattuu je'ee yaame Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Amaanaa je'ee yaame. Amaanaan walitti dhufneen tun amaanaa je'ee yaame. Amaanaa tana jabeeysinee diiniif yaaddoynee hawaasummaa teenya jabeeyfannee, bultiin takka diigamuun diin tuyxi. Bultiin takka diigamuun maatii diiydi. Bultiin takka diigamuun hawaasa booreessiti. Kanaafuu bultirratti xiyyeeffannaan akka kennamu, akka dhiiraa fi dubartitti namuu itti gaafatama keenya ba'annee bultii itti fufsiisuu akka dandeenyu irrattillee akka wal gargaarru. Namni waa gorsu, namni waa qaraasisu, namni waa barsiisu xiyyeeffannaan isaa bara 2025 irraa xiyyeeffannaan bultiirratti akka taatu, maatiirratti akka taatu, maatii ilmaan irratti akka xiyyeeffannu. Nuti amma baqataan duraa kuni humaan taanu inshaallah, shahaadumaan duutan isin inshaallah. Waa dilillee dalaydan rahmanni Rabbii keessanii ni kajeelama. Ammoo ijoolleen teenya maalitti booda aanuu deemti wanni jiru immoo nama sodaachisa. Xiyyeeffannaa fedha. Akka gaariitti ijoollee irratti xiyyeeffannaa akka kenninu. Ijoollee irratti xiyyeeffannaa kennu hoggaa jennu isaan barsiisullee tahee, quraana qaraasisullee tahee, islaamummaa irratti eegullee tahee, hatta konferensii adda addaa ta dur nama guddaaf goonu san konferensii tana ta ijoollee jirjiirree nama afaan isaanii beekutti yaamnee garuma hundaanuu marsinee xiyyeeffannaa ilmaan irratti akka kenninulleen dhaamsa asirraa ulamaa'iin dabarse anilleen amma irratti dabalee isinii dhaamu jechuudha. Wanni nurraa sodaatamu hortee teenyas sodaatama malee nuu miti. Ummannilleen ka kajeelaa jiru nuu kanaa miti, hortee teenya kajeelaa jira. Horteen teenya tun, yaa Rabbii keenya, hortee teenya karaa malee nurraan oofini. Ijoollee teenya tanu jala deemtu, yaa Rabbi, karaa keenya. Walladhiina aamanuu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi'iimaanin alhaqnaa bihim dhurriyyatahum wamaa alatnaahum min amalihim min shay. Warra Rabbiin jeessan Rabbii nu haa taasisu. Rabbii keenya irraa kadhannaa xiyyeeffannaa ilmaanii. Sadaffaan tokkummaa waan jedhan. Tokkummaan ummatuma hundaafuu murteessaadha. Keessaawuu ummata keenya ka biyya biroo jiruuf hedduu murteessaadha duba. Ummanni kun ufiifuu ummata muraasa, ummata muraasa tuuta bal'oo biroo keessa jiru yoo ufii waliin qabanne, yoo ufii waliin gargaarre, yoo ufii wajjin deemne rakkootu sodaachisa jechuudha. Tokkummaa irratti akka xiyyeeffannu. Rabbillee wanni nuu dhaame kana. Tokkummaa dhabuun musiibaadha. Tokkummaa dhabuun kasaaraadha. Tokkummaa dhabuun hoongoodha. Tokkummaa dhabuun diigama. Tokkummaa dhabuun faca'iinsa. Tokkummaa dhabuun dubbii kasaaraa badduu akka itti hiikan hin qabne. Namni tokko ta'e wal argate Rabbii ufii argata. Waa argata. Wal argatuu Rabbi argatuu waa argatuu jedhan. Yoo wal arganne Rabbillee arganna. Yoo Rabbii keenya arganne waan barbaannullee arganna. Nuti furmaanni keenya karaa tokkicha kanaani. Milkii fi iccitiin milkii ummata tokko wal qabatuu saati. Kasaaraan ammoo wal diiguu saati. Akka wal hin diigne, diiginsi kun magaalarraa deemee masgidatti galee masgidummaan tokkoo bakka meeqatti ijaan wal laalaa akkanumatti wajji deemuun waan bareedaadhaa miti duuba. Tokkummaan barbaachisaa akka ta'e tokkummaa tanatti harka kenninee tokkummaa tanaaf bullee wal jaalannee obboleeyyan keenya wanni wal nu jubbisiisu hin jiru obboleeyyani nuti. Innamal mu'minuuna ikhwa wal jaalannee wal kabajnee walii dhimminee walii yaaddoynee bakka barbaachisetti wal gorfannee wal sirreeffannee wal barsiifannee wal kabajnee wajji deemuun milkii duniyaa aakhiraati. Yoo kana dhabne diigamiinsa duniyaa aakhiraati. Nabi sallallahu alaihi wasallam rakkoo jidduu teessan jirtu wal'aanaa nuun jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adda fageenya jidduu keessan jiru walit dhiheessaa, hammeenya jidduu keessan jiru tolchaadha. Inna khilaafa zaatil beyn jidduu namatti wal dhabbiin jiraachuun, jidduu namatti faallaa gama gama laaluun jiraachuun hiyal haaliqaa jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Isiin ni haaddii jedhan. Maal haaddi dhiiroo? Rifeensa haaddiin seenaa nuun jedhan. Iimaana haaddii jedhan. Islaamummaa haaddii jedhan. Namni lama namni wal faallesse gareen lama ta wal faallessite amantiin isii jidduu jirtu akka rifeensa.